rakkooni numaa sila akka feetellee taatee dhukkubsattee jaarsa wallaaluu baatte jaarsaas wallaaltee adiidhaan kun akkana jabeeyte musiibaa biraa keessa jirra du'aa qofa nu godhaadha dhabama rabbii si haa godhu yaada Oromoo isinin nama beekla isinin nama beek durun deemnu baatiisa. Kartaasa apa tokko mana keessa abbaa banaati sinumaatti diree abilaaji merin mangi abilaaji diizeen kunne Manaas bilaayitti jijjiiranii mana ebbaa manaatiin fatee anu waliin finne akka isin nama cinaa hin dhaabban shagageete alujanna barsi Kora humate lafana daawii natteen bu'isa koona barsi shaytaana wala Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan jaalatamtoota hordoftoota keenya marti keessanuu nagayallee qabaachuu baannu alhamdulillah hundaa'u keessa dabarra jenneeti kunoo kaa eenyu wajjirra baarfaadhaa fi jawaadeedhaa furmaatees kunoo wajjiyaa hojjetaa akkasi. eessatti geessina najjaaj bira yaana sheekha bira maal gootu sheekha kan bira sheekha miti najjaaj bira ta'e Ottamuti ewa shaati dabira teessaameeti. Masih umpakai. Sababni jaashi fi dubbii teetana hundaa kuduraa himaaf maaltu kuduraa himaaf kaabilisee himi ini keenya waan hunda nu jira itti dhageessu Bulan teessan takka waan taruutti hin jirtu. kuduraa himaaf najjaal najjaatuma miti hin jiru qabritti himuu raa godhu jira Kan maduratu mu jirtu san waan takka waan takka mbu. amma bira dheeyitee gaafachuu deemtaa hooqa Allah odoo bira nageessanii silaa ol fuudhee laa karaa karaa. Walqata fiddaas jecha. bira dheeyitee gaafataa hoottu Najjaaj bira naan hin deemtanii. najjaaj bira najjaal bashannana najjaaj jira bira deem bashannana jira. Maatii waan jette dhageessanii nuti hanga sharxannee jirru kadhalaa bakka hanga bakkatti goonu ju'aajees akhiratti isa dammarree hayaata isaa dhabamsiisuuf furmaata yoo jalaa deemte nagiyaan jiraata. ayya Yoo furmaateen jalaa deemu baata numa qala. eenyu qalta Jiruu tokkuma tokkooni harkaa fuudhaatti deebisaa Ayyee. isaa hayaata namaa kan isaa ba'a. eenyu qaltan furmaate qaltan moo jawaate Furmaatee galtama jaati ba. Furmaata yoo biraa deemu waan takkan ta'a. Furmaatee waan tuutani. Furmaateen ammaas keessaa koo waraqaa manaa sangaa deebisu baanna. umma ayataa akkaataa isin bira ummaa bira akka nutooni qallaa isiin deemu baatte ayataa kanatti ay amma kun nuftee meeshaan wata kan dantu kun gaa faanka wali qabu Rabbi bargaas mada qabdirree. Laaran anammaas fatima wartee waa. Aashaa! Fatii haawwata waan bitti gattaa qabu eegamtu jirra. jirra Joonaa seessa. Fatii haadhaan jennee fatii tana. Fatiin baarsa. hoottu najjaaj bira dheeyitee ati aan tana ettee Tana miti inni. Silaa isii taatee jedhee nyaata. Narraa eefe Aishaa. Shirka kana narraa eefe. Narraa eefe. nooje maaliif beektaan maa edda Narraa eefe Aishaa. aisha beeyta Aishaa narraa eefe. ijatnaan nasa soo Aishaa afaan Ya jalaa Allah. fuudhanii deemuun yaani. ija karaa bitaatan Aishaa. sirkuf jirti hanqa kanaa kun Aishaa na jalaa. yaa obboleeyyan akkana jirra kun qiyaamaa kuduraati tuni waan dubbatanii miti waan jennee dubbannullee wallaalle Aishaa. daa'imtittiin seenya dhiifnee kunoo tasii jirra birra ilmaa teenya dilii qajeeja ijaa rabbii siyaasa bara seenya dhiifnee tasii jirra gaa nama gaafa nuti roorrifamu akka dhiiraa karaarra deemee roorroo teenyaaf onnechaa ture san rabbiin kun akkana godhe jaakallah Maatiin dheengadda roorroo qolachaa ture. Ka magaalaa kana gartee weerarsitee alaa galu diddee yeroo hunda alaa galchite. Har'a rabbi tana fide gaa. Jabaan silaa ukaa yeroo takka laaffanne fi taalee gaa. waan kan dalaganiifu akka isin nama cinaa hin dhaabban Shagageete alujanna barsi. Kora humate Lafana daawii natteen bu'isa koona barsi. shaytaana wala Shagageete alujanna. shaytaan bira kun fetu bira kun fetu najjaash bisa qofa bira ndooytu shaytaana wala Garuu markazatti baru waa kanaan garuu markazaa sanuus akkam. hogguuchi dheeyitanii fayyitee jeerna
Si callifti ni fayyite. Achis gara galaan tabiraa. Dubbattuu je. Nagee xabii yaasu. Namichi is maraataa naan jeere algata. Maraataa dhaa yaati fayyaan qabdu. Kun olsan kun hamsan akkas naan jeere. Nama fayyaa fiddanii. Hai. Maqaan kee eenyu jettee gaafa maqaan isaa eenyu naan baarii jetteen. Baarii eenyu baar Soofiyaan. Jaartii ni qaba ni qaba. Jaartii isaa maqaan eenyu Batiya. Ijoollee ni qaba ni qaba. Meeqa qaba? Afur. Isija. Yaaka ijoolleen isaa eenyu maqaan Sabaa, Sidraa, Hamzaa, Wabii jettee lakkooyte. Ado uumateenya keessa haasuu jira. Majnuunaati fayyaan qabdu deebi foollaan naan jedhamti. Deebi foollaan ni atu. Amma achi jedhee nama akkasuma taate bara. Dubbiin jajjabdu immoo. Maqaan kee eenyu? Nu bira yaadattuumi? Isaan ani furmaateet. Abbaan mana keetii eenyu jawaadee? Maaliif si fidan? Hin beekuu nama fidaniin isaa wajjin dhufe. Duba isiin nuun taphatu jira moo jaraan nuun taphatu jira. Sheekni nama gubaami. Kanaafin akkasi firaa sossoba. Nama gubaatanii bakka firaatu. Nama gubaami. Anis firaa sossoba. Waan waan ishuma jaanga san obseetumaan balbalisaan akkasi balbalusan jechaatumaan obseetumaan waan Yaa baaduu jabduun amma nu qabatti. Ishee maala dubbaatu jirtee? Wallaahi dubbiin jabduun amma nu qabatti. Amma riisumataan agartee akkamittiin marqabatti galchuu wayyooyteetu binne jaaniin. isinumatti Bar wayyooytee nu netta marqa jarraayiti. yoo mana gaas bira nageessifatanii sheekana bira nageessitan. Shee najjaaj bira yaa'u jira sheekaa kam? Najjaaj bira yaa'u jira. Taphatteeti sheekaanis maaliin jaalani fayyaa qaba wanta kan taane jeeni nama gubalaan nama balbalanii nama balbalcha. Egaa mana dhufe bishaan abbaa sadii fitinaan Sammuu sammuma akkamtu mataa si. bishaan abbaa sadii fitinaan jedhiti amma afaan Lees kuduraati. bishaan abbaa sadii fituu deemu. Achi nan deemu jirtanii bishaan biratti akkana hiitanii miila hiitanii. Binna jaashi binna zakkootu. Bina jaayita tokko jabdu. Bin jajjabdu. Seddaa namni akka nama gartee. Guddaa amma zakkoo fidee beeku waan. Habibi guddaan haduuba waa kattatu. Bakka hundaa'u Booda isaan mucuruu guddaan isaan lamaan. Marqaa jira. Ijoollee kaan naguma magaalaa keessa erganii Ijoollee xiqqashoo maan beene erga. malee rakkoo fi maaliif? Suudaan xiqqaa hojii namni ol beeku isaa. Irra walii galanii qoyooni gartee irra qabsaa'an malee bakka dubbiin jajjabdu. Waalumaan gasaniini gadda keessa oofnee namarraa maallaqa gurgurannaan. Kasi. Akka sheertartiif kana fa'aa eeggattumaan irra kaa'ee bara. Akka sheertartiif jedhanii tokko agarre. Tartiibe. Eeggataan irra kaa'ee. Eeggata irra keessa. Eeggata irra kaa'ee fi ammarraa hin buusaa'u. Akka ta'ummaan isaa akka kan danda'e hin godhuuti. Shakummaa isaa moo? Hin godhuuf da'a. Godinaaf. Hin godhuuf. Nuufis godhaa kadhaa. Nuufis godhaa. Isin nama nama. Sheeticha keessa nu geessi nu Gowwaa barsiisime. Aisha gowwaa jiit. Namnummaan keessa haasa'u. Gowwaa. Sheeticha keessa nu geessi nu barsiisime. Sheekha bira isin geessu. Sheekni kiyya ta'e. Anamma isin wajjin dalagoona geessite kun nu geessi. Sheekni kiyya ta'e badhaa baaba. Ni beektaa sila. Akkana sanii Eenyu maqaan isaa maqaan isaa? maqaa isaatiin beekan afaan Oromoon dubbatu gurbaani. Afaan maali beeku? Maalii walii galtan duba? Akkam Ta'e bakka ni dhaabalaan ta'e bajiidhaan lafa Isin hin garsiifnu jettee bara. Akkana lallan godha sabii kana keessa laal. Kana sabii kana keessa laal. Ammoo. Awo baari awo. Rabbi galata fee. Akkana yaada hawwattoota keenya akkana jirraa du'aa immoo qofa godhaadha. Rabbi haafuu ijaa. Rabbi jala hambisuu balaa jedhe jirtu ijaa. Hormaateen duraan ta'a akkamii amma ta'a akkamii nu caala beeytanii. Saniifuu du'aa'ii qofa godhaa fi rakkoon inumaa silaa akka feetellee taatee dhukkubsattee jaarsa wallaaluu baatte. Jaarsaas wallaaltee adiidhaan kun akkana jabeeyte. Musiibaa biraa keessa jirra du'aa'ii qofa nu godhaadha. Dhabama rabbii si haa godhu yaadattu Oromoota isin jettu tana. Wanti bonti ammalee. Yaadattu Oromoo jira. Gootanii. Akkasii daawwattoota hordoftoota keenya. Baar keenya hedduu tokko galatoomneetis magaalaa kana keessatti kanuma ifiifuu rakkoo keessa jirtu shoorarkaa keessa jirtu beeke waa hedduu baattee deemu jirta beektaa guddaa takka galatoome namni beeke rakkoo namaa. Gaafa biyya gaafa asii oofne sanuu hundumtu Ni fayyadu kunuu naqa kijiba isaati bara. Isinin nama beekla. Abbaa tokko qartaa isaa mana keessa gaafne egaa nama tokko hin gaafatin asii baafne biyyaa. Isinin nama beek. Gaafasa quba qabda? Icciitiin duruun deemnu baatiisa. Bardaa sabba tokko mana keessa oofne. Abbaa banaatti sinumaatti diree. Wabilaajii mere ilmaan kiyya wabilaajii diiseen kunne. Manaas bilaayitiin jijjiiranii siidhaa. Mana ebbaa manaatiin fatee anu waliin finne. Karaa mana hundee kaasa. Formaatee faa fiigaa dhaqee Isaanis bira dhaabbanne jedhanii afaan isaa
Shukutiin namaa qabattee. Shaytaan. Dagalaatti Maate. kanatti laafina laal. Isaan babaasa. Guyyaa sarree maachin dhaabbatina akkam Guyyaa meeshaa kanatti sammuu. yugutiin isin adiirree furmaate. Nuti barkartaa sabbaa tokko dha. Shukutiin hadiidhaan nama dhoyte nama jeetti kartaasa nuti yoo isin bira jaalle namni tokko nu beeku.